bishaan ol kee fudhachuu dadhabee faatu jira jechuudha. Guyyaa na dhukkubee bishaan bikkan ka'u fidachuu dadhabe. Dawwalee nama kanaa hottaa bishaan naa kannaa jechuun guyyaan hin barbaannetu jira. Guyyaa namni dhukkuba kiyyaa himachuun feenetu jira. Guyyaa na dhukkubee akka namni na dhagee bakka dhufee naa ga'u hin barbaannetu jira jechuudha. Because namni guyyaa si dhukkubee bishaan sii kanne sanillee siin arrabsa waan ta'eef. Akkasii si dhukkubee dhufee bishaan siif kannee barate akkasii barsiin jaa ilmi namaa. Rakkoo keetiin si arrabse ilma namaa jechuun kana kanii siniiba ilma namaa hin amaninaa jechuu barbaadeeti. Amma warra jala koofaltanii jira jechuu nin beekan amma akkasii jechuun barbaadu because akka xiqqoolee irraa barattan jeeti. Nam waa hedduu dabarsee as barataa hojjuu jechuudha. Nam beektan bar kanaaf bar namni hedduun gaafa harkanarra laattan osoo beektan guyyaa takka na arrabsuu miti jechuun guyyaa takka ija keessa ilaaluu dandeessan. Nam beektan anilleen kan isin beeku miidiyuma kanarra isin kan na beektan miidiyaa kanarra kana duuba nam beektan mana አይነት ልጅ እንደሆንኩ nama akkam ta'e badduu ta'e gaarii ta'e hamtuu ta'e hin beektan. Wanti isin beektan anqa miidiyaarra taa'ee haasa'uu kana qofa anqan ani isin hayyame qofa na beektan malee sani achi nan beektan. Anqan isin hayyameetu jiru sadarkaan ani itti isin hayyame qofa na beektan jechuudha. San caala nan beektan mana kiyya keessa seenuu hin dandeessan, kushinaa keessa seenuu hin dandeessan, mana siree keessa seenuu hin dandeessan. Isiniif hin hayyamne waan ta'eef jechuudha. Isini gari namatti rakkoo keessa hin himatina. Ani ban nama gisee as dhufee na dhukkubee naam jee boomiidee irratti bakka silaa ta'uu baateen jaa. Maaliif jennaan ilmi namaa si gargaareeti gaafa ati fayyite nuti si fayyise jee si arrabsaa bara. Nama akkas jaaniin miidiyaa kana irratti hin argine isin. Nama ifii jechuun nama tokko dhukkubsatee yoo gargaarsa si gaafate bara waan harki isa bakka jechuun fedheeti miti bar bakka sadarkaa san kagee jaalateeti miti. Gargaartii nama gargaaree nama arrabsin argine miidiyaa kana irratti nuti akkana si godhee bar nuti akkasii godhee bar kajaanii poost godhan hedduutu jira bar. Yaa hedduu jira. Kanaafuu rakkoo keessan dhukkuba keessan maal keessan yoo dandeessan mana keessan keessa godhadhaa. Ilma namaa cubbuudha ilmi namaa jechuun bakka ilmi namaa jechuun duuti ilmi namaatiif hin hanqata yoon hin jee hin sobe jechuudha. Wallaahi laazim ilma namaatiif du'a ooltu barbaachisa ilma namaatiif wallaahi ilma namaa duuti xiqqoodha ilma namaatiif bataam tinnis xiqqoo lasoo mootaan nasa'u jette qabaroo. Ilma namaatiif duuti ni hedduu xiqqaatti jechuudha. Sani ol ilmi namaa because ilmi namaa hedduu wal balleessa waan ta'eef jechuudha. Hedduu wanta ilmi namaa walirra yaadu waan xiqqaa miti waan ta'eef duutinuu hin xiqqaatti ilma namaatiif gisee yaadu jechuudha akka kiyyatti. Isni galee hin baddalamtee naam jettan. No baddalamuu maal osoo hin ta'in namni nama amanuun miidhamuu nama jira bara. Dirqama namni nama jaalallee qofaan miidhamuu miti. Namni saayiba ifi saayiba akka obbaleetiin ilaaluun miidhamuu ni jira bara. Ni jira bara hin beektanii kan. Dirqama namni jaalalleedhaan jaarsaan qofaan miti. Saayiba silaa obbaleetiiti jettee yaadduun tasirratti waan biraa yaaddu haati waan biraa yaadduuf sirra hin jiran bar saayibni si balleessuudhaaf gaarii tiyya gaafettu yaada biraa sirra qabdu meeqaan jira bara. Haatu ati shawaara dhiqattee baatee looshina taasisee isi bira dibattu viidiyoo dawwaltee faa nama si garsiisti bara. Namni sun sirraa waraabbatee akka waan ati dhiiraa waliin viidiyoo haasofte si poosta si godhan bara. Nama akkanaatu jira. Huccuu takka waliin uffattee waliin nyaattee kofoo takka waliin uffattu saayibati jettee bira teessee looshina faa dibatta qullaa rifeensa faa filatta isiin garuu dawwaltee viidiyoo
يا جماعة وانت أنا نسنجو تكو منا like تيكو nama mana namni jireenya keessan keessa akka kophee uffatu hin godhina akka huccuu jijjiiratu hin godhina akka qaama dhiqatu hin godhina jireenya keessan keessatti nama fanqa hayyamtan jiraachuu qaba xiqqishoo takka jechuu anqaati hayyamteef ol akka sibii kun godhin anqa sadarkaa haa'u qabda ilma namaatiif aarra anqa baan na beekuu qaba malee anqa zaa na beekuu hin qabu jeettee ifitti himu qabda waan xiqqishoo sarara xiqqoo takka haa'u qabda sarara xiqqoo san ni ilaalta jechuu sarara xiqqoo san keessee fi madalta anquma keessa san dhiisee namni anqaasii deemu anqana keessatti ba ilaasii dhufa jechuudha kaati anqana kanatiif hin beekan nama akkasii jaa osoo ati sadarkaa san hin kanniniif jechuudha so akkasitti nama laaluu danda'u qabdan dhugaa rabbi ani nama nusni galee maaliif ani wanta nama namanneef waan qabuuf nama ويي ما كشا يس ما تاتي ورنا انت هون تاني والله ما انت ايتني تاني الحمد لله رب العالمين والله وانت كنت تاني انا قبان فين قبا جست بقى علمنا ما حالك زي فيسبوك فسينو اسيس دديمو علمنا ما وانت علمنا ما ولا نمني يشو ولا رتي دلغولالي تو ما انا عجايبتي بقى كما تسي عجايبام كستكتك nama ajaa'iba bar namni sadarkaa akka wal balleessuu wal xiqqeessuu kana yoo gahu madiba wanti wachuu qabda nama rabbiin ol kaase ilmi namaa dandeettii kamiin goffiseettanii yaaddan bar rabbiit ol kaase bar rahmaan rahim aziz ol kaase bar nama rahmaan ol kaase insha'Allah biyyi guutuu walitti qabamtanii yoo dhuftan nama sanin kuffisanii kuffistan isi maali dadhabu nuti nama dadhabaa dabar nuti bar nama dadhabuu dabar nama amma rafee boru duu danda'uu dabar nama amma saa kanatti osoon dubbadhu callisuu danda'u rabbiin asitti na callisiisuu danda'u bar kana yoo hubattani garuu gaafa waa hojjettan gaafa lafaa kaatanii namarratti waa jettan kana ni yaaddani osoo asumarra laayifii irra teessee haasa'uu jirtu achumaan kufuu akka dandeessu hin beekta kanaafuu nuti namoota dadhaboodha okay baka waan barbaanne yoo goonellee wanta rabbiin ol kaase tokko gad qabuu hin dandeessu yoo rabbiin gabbuse malee kana sammuu keessanitti ifitti immoo isinirra jiraata jechuudha ay nama dhiba wallahi gasta takka abshir maakiti no and guys abshir maanitan just why kiya wal qabatee osoo hin ta'in dhugaa rabbii wantuma ijoollee irratti hojjetamaa jirutu na dhibeeti sinigalee nama tokko gaafa jijjiirama ilmi namaan fedhu ilmi namaa akka ati xurooytu fedha akka yoo xurooyte demmoo maal godha siif hin boo'u bar muudii sirra qabata akkas turtee hin gargaarra jechuudha yoo ati dibattee zannattee qocettee baalagee akkas taatee ilmi namaa yoo ati uffattee bareedde inuman jaalatu jechuudha ati immoo akka keetitti malee akka ilma namaatti jiraachuu qabdu nama gammachiisuuf osoo hin ta'in of gaafin gaafa nama gammachiisuuf waa goote jireenyi kan kee guutuun harka namarraa akka jiru hubachuu qabda okay nama namaaf jee isaaf jee isiif jee gaafette kala jireenya kan kee kontrol ka godhu jiru ilma namaa warra miidiyaa warra bakka singeenyeetu jireenya keessi harkaa fudhatee jira jechuudha sammuun kan keessi nyaadhama maal naan jaan sun ta'e itti amanaa waan tokko godha nama waan itti amanee irratti arrabsamus miidiyaa har yeroo dheeraa na beektan itti amanee waa dubbadha waan san irratti inshallah abbaan feete gabbaate iyyitu wallahi gurri khiyya kun jechu akkanatti cufamee jira sin dhaga'uun sin jee garuu osoo hin beekin yoo waa godhe dhiifama gaafadhe yoo sirriin turre gissanii dhiifama miira keessa ture hin jaa yoo itti naman yoo itti amane garuu wallahi addunyaan tun bikka lamatti adda dhooti malee abadan morma kootu asirraa murama malee namta kun dhaga'u namta akka itti amane jechuudha namni waan takka itti amane yoo miidhameellee waan itti amantee miidhamse tokko gis takka
وانسوني تا هنتو يتدسين سر جراتي شو إتامنا وان قوتاني رتي تولي أسمر ريون تابين أفكا قالتو ما وان رجي فتنف كافي مالي نقافت بي جرتا منجستي سي يقول مو جاو جران جيرا ماولا كافين كبا بدو يو سينتا يو جلستني ناجي بابا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما كيشا ما كيتي ما كوش جريبسا جردا كم نجا كم تستفيدا جرا غلط ऐसा بقى جرات का سمونا كان أجندة سيقولته أورومو بيتاتي أكون إنجر سي متي جواري فبي يجو دكيسو جيراني بيته كروان تايبتي وانت تدكيشو أكناتنا هلالو براني كلينس فيستالي كلينس كبي ديمو غبوسو نمن دندني سكورا دبچو بريدامتي Rabbi batamitti nama dabbara batamitti namni gugurdaa marti waan isan fakkaanne yoo gabbaa'ee agartee waan sila ujoolleenu dubbatuun qabu nama agartee amma waan akkasii san irraan eene fa'aa kaledeen gaddoo agarru bakka batamitti nama dabbara maaliif namni tokko agartee yeroo namni tokko ajandaa wayii eegale akkuma tiisisaan martuu bakka sanitti fiigee waan san agartee lallaaqanii maqaa namaa xureessanii waallee nama godhuu hin danda'anii يعني أتي واني تكتين سيمو كيسا تيكاو قبضا مالف راكوتي من خناف وارنجينو تفيد وانتي أسواجرتكم أوكي وارنجينا كانت تنفني بليز because وانتو بيجون رنجراتو مانا كانت تي كمانا والكتو ماتي كوني مانا أوروموتي كسوما كان أورومو براكوتي كان سبب لميتي اللي تيجرا mana kanatti waan xiqqoo waan joollee daa'imaa haasawwan irra jiraatu jechuudha. Nam tokko tokko umrii nama guddaa qabatee sammuu nama daa'imaa qabata si galee namni sammuun isaa jechuun sammuu ilmoo amata lamaa qabatee yoo qaama laaltumoo qaamni isaa nama guddaadha. Waan akkanaa asitti haasawuu hin qabnu akkasii jechuudha. galatoomii tamoosiin jechuuf seenanillee karaa deemu jiraallee kasiitii kararra jira sawaqa wayii keessa jira galatoomii akkasi abiibtiti abshir khalas hundaafuu galatoomii yeroo gaarii qabaadhu. guys blog godini tani blog nam to ko blogin godan by the way amalaki yatti hinaftu hinama isin arabsu nama hinafu nama galgala fa ganama ajenda isin goda to blog godu isin ranjiratu because tani dhaggeeffatan jechu tani nalalan hoji isani tibaran
jechuun hoolaa eegaa ana eeganii bar anas eegan asiin hoolaa eeganii asiin immoo taa'anii ana ilaalan jechuu qabdi. Okay? You know ani isaan ilaalu bar. Ambar isaan ilaalu bar. Isaan quban qaban garuu isaan taa'anii na ilaalan. Maal dubbatti maal jetti jaanii narraa eegan jechuu taa'anii. Suu taa'anii na ilaalan. Saniifuu hoolaa keessaanii silkii qabatanii na ilaalan jechuu. Ani immoo mana keessaanii akkatti haasawu. Buloog godhuu qabdan. Nama isin jibbu tokko buloog hin godhinaa. Okay? Maaliif bakka astaanii haa gubatan daranuu fanaddaan. Daranuu iitaan jechuu. Haa iitaan haa gubatan malee buloog gootan jechuun bari. Because akka jechi isaanii bikka isin bira qabaatu gootan jechuudha bar. Wanta isaan si aryoos nama tokko dhugaa rabbii gisee hedduu waan akkanaan godhinaa shi. Nama isin arrabsu tokko buloog gootan jechuun bakka aartii jirti jecha jaamu fudhatan jechuudha. Hin arre waan ta'eef ani hojii isaaniiti waan ta'eef hojii isaanii immoo itti fufuu waan qabaniif buloog godhuun barbaadu warri mooditaraa nam tokko buloogii hin godhina. Okay? Akka ijoollee daa'imaa yaaduun nurra hin jiraatu nuti jechuudha. Akka nama guddatti ilaaluu yaaduun nurra jiraata. Manni kun mana firiidamaati. Abbaan fedhe dhufee waan fedhe haa barreessu. Haa dhaggeeffatanii haa dubbatanii itti dhiisaa jechuu barbaada warri mooditaraa nam tokko buloogii hin godhina. Hin barbaachisu. السلام عليكم. الله وبركاته. كم جرت مكة؟ نجا جراكم. جرت على دين. Kopiin ki gora family kopiin ki gora. Akam. Video baha video. Video कोई सलाह तो मस्जिद जरा. सुबह सलाम ये उलसे ने. Masjid ke sentil gasti sente. لا يعني مسجد ودي ولا. Masha Allah. Wallahi imana hakirati si ajabisu. Akam इसने क्या कर रहे? Oso masjid dia mujurtu masjid kula masjid dia dapat silki amma tunat bata jirta. Kaka duain aku bagaimana ya? هذا يا رب زامل كذا كم قبل نجيب بداية تكبره. Naga kama khaya. نجيب راتي. Aye, pati jirati gama wanti sika buka aye salat radim salati. إلا يا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أكم نجا فيها. Faya nagakum. الحمد لله حسين نجا يعني يروي الدرا سبر بعدات تروي خيسان اللي سبر رئيسيات تروي لازتين هذه بسوا إن دنيا تيسي أران تنا أجندا برار اللي جي ستي ما تشونين دندا. Aye, akam naga. Kamera rati kisho achi siki. Tiko achi siki zoom taati akka malee. Akkasitti jabaa koo akkas. Akkattiyo. Barreefuu gisee akkasittu bar warruma sanni fakkaatti uummata walala qabnuu kana. Lakki sanii miti anna keessanii nama dura torbee lama kana dura sittiin barreessaa ture. Hayyee maal na barreessaa turte hin agarre ani. Tanaaf dhimmaan silaasa barbaadu sitti himachuun hin danda'a. Rakkoon hin jiru natti himachuu hin dandeessis dhaggeeffataan jira.
akka obboleettii takkatti nama biyya Arabaatti deemee qaamaa miidhamee galee miila tokkootu narraa muramee achi daangarraa galee ammaan abbaa daa'ima 3 ilmaan 3 qabaa akkaataan jireenyaatii fi bakka haalli ittiin artifishaala fudhadhu kun kunnatti ulfaateetiin ummatuma kana gargaarsa naa gaafattaa jee rakkina cimaadha mubaarakitti illee barreessee isin hundattuu barreessaatiin ture yeroo hedduu gisee ati gasti irra teessee haasoftuu sittiin barreessaa komentii xiyyaan laaltee naan dubbisne akka carraa kee har'aan tana ollana isa kana akkami sagalee naa ta'uu ni dandeessaa fedhiin tiyeessanii akkasii. Yaa gargaarsa hedduutu jira. Duraan dursoo rabbi si haa fayyisu. Ta'e ilma nama gargaaru rabbiitu caala beekte. Sababa godhee osoo nuti sin gargaarsiin tokko waan ati ni jette san siif godhuu danda'a. Rabbi si haa keessoo garuu akkas jee waadaa siin seenu garuu guyyaa biraa yoo deebite waan haasoynu waliin haasoyna. Because gargaarsa tokkotu jira amma mucaa ati biyya jirtaa'u ka biyya galuu qabu tokko jira. Familli lama hin hojjenne tokkotu jira jechuudha. Rakkoon qabu keessaan na dubbistee jennaan yoo miseenjira ta'es waasappii ta'us wal dubbifnee san booda waan godhamuu qabu yoo sagalee naa taates akkasuma barbaadani akkanatti hojjadhee daa'ima jiraachisuu natti ulfaate dhugaa rabbi. Wallahi rabbi si haa fayyisu. Turtee moo hanqam ture silaa? Amma waggaa takka. Daangaa irratti daangaa suudii irratti? Osoon suudii seenuu deemuutiin dhaame. Okay, suudii osoo seenuuf dalagatuuf deemtee dhaamtee deebite? Caaltu san jedhamtu maaltu isa qofa emoojii wallaalteeti moo? Wallahi hedduu ulfaata.